Yooyyaa akkam jirtu jaalatamtoota fi kabajamtoota dhaggeeffattoota fi daawwattoota chaanaalii kiyya gara suutuubii ani eessa fayyaa fi barsiisaa fayyaa caaluu qalbeessaa hospitaala Paawuloositti irraa'i har'aan taana kaa'a waa'ee dhibee beekamaa nama hedduu irratti argamuu fi nama hedduu rakkisaa jiru tokko qabadheenas bahe innis kaa waa'ee dhiibbaa dhiigaa yookaan ol ka'iinsa dhiibbaa dhiigaa isa hypertension. Jennuunidha. Maarree isinis hanga xumura qophii keenyatti waliin turaan dhaamsa keenya akkasumas chaanaalii kanaaf warri haaraa taatan laayik sheer sabiskiraayib gochuun hin dagatina jechaa egaa maarree dhiibbaa dhiigaa dhibeewwan daddarboo hin taane fi dhaabbata fayyaa addunyaatiin illee dhibee yaaddessaa jedhamanii ramadaman keessaa isa tokkodha. Akkasumas biyya keenya keessatti dhiibbaan dhiigaa lakkoofsi isaa ol ka'aa dhufee fi sababa dhiibbaa dhiigaa hin safaramne yookaan cheekaap hin taasisneef namoonni baay'een ammoo akka dhiibbaa dhiigaa qaban utuu hin beekne waggoota baay'eef waliin turuudhaan gara dhiibbaa dhiigaa kun rakkoo garaagaraa fidee isaan miidhutti yeroo gahu kan hubatanii fi kan gara mana yaalaa dhufan arginaa jechuudha. So dhiibbaa dhiigaa jechuun maal jechuudha? Dhiibbaa dhiigaa jechuun namoota hedduu biratti baay'ina dhiigaa yookaan immoo dambisaatti jechuudhaan waamama jechuudha biyya keenya keessatti akkuma dhageenyu. Garuu akkas osoo hin taane dhiibbaa dhiigaa jechuun dhiibbaa yookaan pireeshirii dhiigni hidda dhiigaa keenya keessatti yaa'u ujummoo dhiigaa artarii isa jennuun irratti uumamudha. Innis kan dabalu inni tokko dhiigni onnee keenyarraa raabsamu yoo dabale immoo hidda dhiiga keessa yaa'u wanti duubatti deebisu yoo jiraate fakkeenya kan akka kolesterooli yookaan immoo kuufamuun boolaa isaan jennuun kuni hidda dhiiga keessatti gaafa kuufame dhiigni duubatti yoo deebi'e pireeshariin isaa yookaan immoo hiddi dhiigaa kuni gaafa dhiphate pireeshariin uumamuu danda'a jechuudha. Kunis piriiloodi fi aftarloodi fa'a jennee waamna jechuudha afaan meedikaalatiin. Olka'iinsa dhiibbaa dhiigaa yookaan hypertensiin yoo jennu yoo meeqa ta'edha? Dhiibbaan dhiigaa idilee yookaan normal blood pressure kan gubbaadha 90-120 jala kan jalaa ammoo 60-80 ta'uu qaba. Average kaalii isa normaalii 120 jala 80 jedhamu jechuudha. Garuu yoo dhiibbaan dhiigaa kana irra heddummaate yookaan kana irra ol ka'e dhiibbaa dhiigaa jedhama jechuudha yookaan hypertensive jedhama jechuudha. Dhiibbaan dhiigaa yookaan hypertensive kan jennuun sadarkaa tokkoo fi sadarkaa lama qaba jechuudha. Sadarkaa tokko kan jennuun inni gubbaa 130-139 kan jalaa ammoo 80-89 gidduutti argamu sadarkaa tokko jennaan. Sadarkaa lama kan jennuun ammoo inni gubbaa 140-149 gidduu kan jalaa ammoo 90-99 gidduu kan jennuun immoo sadarkaa lammaffaa hypertensive jenna jechuudha. Namni tokko dhiibbaa dhiigaa qaba kan jedhamu yoo ogeessa fayyaa tokko bira deemee meeshaa dhiibbaa dhiigaa ittiin safaramu dhiigni isaa ilaallame giddugaleessatti yoo xiqqaate yeroo lamaa fi sanaa ol safaruun safarri isaa 140 fi sanaa ol ta'e dhiibbaa dhiigaa dabale yookaan immoo hypertensive keessa seennee yookaan hypertensive qabna jedhamu jechuudha. Rakkoon dhiibbaa dhiigaa nutti fiduu danda'an maali? Yookaan immoo dhiibbaan dhiigaa kun akkamiin nu qabuu danda'a? Dhiibbaa dhiigaa kan nu qabu genetic factor isaan jennu yookaan immoo maatirraa gara ilmaatti yookaan immoo abbaarraa gara ilmaatti kan daddarbudha jechuudha. Rakkoo dhiibbaa dhiigaa maaltu nutti fida yookaan immoo hypertensive kun akka nu qabuuf kan sababa ta'e maal faadha jennee kan gaafa laallu jalqaba irratti genetic factor isaan jennu ilaala jechuudha. Genetic factor jechuun yoo maatii keenya keessatti namni dhiibbaa dhiigaa kana qabu jiraate carraan nu qabullee baay'ee bal'aadha jechuudha. Itti aansinee immoo environmental factor isaan jennu jecha environmental factor warreen jennu kuni kan akka sosochii gochuu dhabuu kan sedentary life styling kanneen jennu kan jechuudha. Nama sosochii hin goone irratti illee akkasuma nutti fiduu danda'a jechuudha. Namoota alkoolii dhugan, namoota tamboo tuxan, akkasumas immoo soogidda hedduminaan nyaachuun coomaa yookaan kolesteroolii warreen baay'atan kana fa'aa gaafa nyaanne dhiibbaa dhiigaa kana nu qabsiisuu danda'a jechuudha. Akkasumas immoo stress yookaan immoo dhiphachuu yoo hin qabaanne ta'e jireenya keenya keessatti hin dhiphanne yoo ta'e innillee akka dhiibbaa dhiigaa qabaannuuf nu saaxiluu danda'a jechuudha. Dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba kalee warreen kunniin kaa dhiibbaa dhiigatiif akka nuyi qabaannu yookaan immoo dhiibbaan dhiigaa akka nuti dhufuuf warri nu saaxiluu danda'an keessaa isaan muraasa jechuudha.
umuriin keenya gaafa ol deemaa deemu yookaan immoo umuriin riski faaktorii ta'a jechuudha. Umuriin keenya gaafa dabalaa deeme dhiibbaa dhiigaa kana akka qabamnuuf sababa ta'uu danda'a jechuudha. Dhimmi ijoon yookaan immoo dhiibbaa dhiigaa yookaan hayipertensiif as jennu kana qabannee as baaneef iyyuu keessattuu maalidha jechuudha. Dhiibbaa dhiigaa akka nuun qabne irraa of ittisuu yookaan ofirraa eeguu yookaan hir'isuu kan danda'amu maalinnidha. Isaan keessaa kan gochuun danda'amu jalqaba irratti maalinni jijjiirama ofirratti fidudha. Jijjiirama ofirratti fidu jechuun maalinni sosochii qaamaa yoo xiqqaate torbanitti guyyaa 4 daqiiqaa 30 ispoortii hojjechuu, ulfaatina qaamaa hir'isuu, nyaata dhiibbaa dhiigaa hir'isuuf gargaaran kan akka kuduraa fi muduraalee soorachuu, ashaboo baay'ee nyaachuu dhiisuu, alkoolii dhuguu dhiisuu yookaan xiqqeessuu, tambootootu nuu ta'e dhaabuu, hamma danda'ametti dhiphina yookaan istiresii hir'isuu, hordoffii dhiibbaa dhiigaa yeroo yeroodhaan taasisuu. Kunniin kaa dhiibbaa dhiigaa karaaleen ittiin ofirraa ittisnudha jechuudha. Barnoonni keenya irraa asumarratti mul'ata. Waan nu dhaggeeffataniif galatooma. Fayyaa fi nagaan uummata keenyaaf haa ta'u jenna. Thank you jechuudha.